Dafaa mee Caalturra share godhaadha. Dafa, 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 dafa. Caalturra share naa godha dafaadha. Dafa. An daddabee yaa bareeddu ciroo. An daddabee eenyuun na gargaara. Dafa. Share argu ወንድሞቼ ቶሎ በሉ እስቲ። Kuullee teenya maal taatee lubbuu humaata kan taane wallaa maal ta'u humaan taane maali harmee. Ana tun nama birootii miti akkanaa ta'e akkan akkasii ta'e miti kuni. Yagillee no. Kiyya gaafa qiyaamaan bishaan itti waraabbadha waan kiyya. Gaafa bishaan gaafa qiyaamaan bishaan itti waraabbadhe bishaan naa qici injiin. Harmi faxaan qabu naan jedha. Harmi kiyya ittiin hin boona akka gararraasee dab dab dab. An nama cabsitu miti. Qoxii. Tap tap godha. Maali Oromoo tap tap godha dafaana. Caaltuu irra share godha dafaana. Wayi. Share godha Caaltuu irratti. Dafa. Dafa. Caaltuu amaan dafii kottu. Caaltuu amaan dafii kottu bakka jirtu si yaamte haadha siin gad si yaame dafi. Wanda qashti. Anaa fi Caaltuu amaan kamtu irra bareeda? Caaltuu amaan isirra bareeda turte lama lama tuqa dafa. Caaltuu irra lakkisii bareeda warra ittiin takka takka tuqaa dafaadha. Dafa. Dafa. Caaltuu irra sii bareeda warra ittiin takka takka. Lakkii Caaltuu isirra bareeda warra ittiin lama lama. Galatooma, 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 galatooma. Warri Caaltuu jirtanis galatooma, warri ana jirtanis galatooma. Galatooma. Gahee dhaaba. Fayyaa harkadhaadha. Irra kottaa ajandaa ka Caaltuu qabna. Caaltuu irra share gootanii fiduu qabdanii. Caaltuun nu balleessite moo Caaltuu badii isirraa haasofna. Badii ni qabdi moo hin qabdu ka jiru irratti jechuudha. Si galtee? Gahee dhaabaa kabbalayyee maal taatan afaanumaaf hin jee gowwaa. Guyyaa guutuu quxiree ol qabaa lilaa Caaltuunis bareedina mataa ifii qabdi anilleen bareedina mataa ifiitin qaba. Bareedinni ilma namaa keeysaa miti gubbaa miti. Waan ittiin madaalaan qabaa waan san miidiyaa irratti beekuu hin dandeessan. Ilmi namaa qaamaanii miti ka bareedu fuulaanii miti keeysaani. Mahayyibooch eeysaan keeysa namaa beeytanii isin murtii kennitan. Jazbaa isinin jejeekkam. Saba wallaalumaan na jala jiraan moo namni isin keessa kaa beeku hin jiru. Zeeroo ka birra isin garre. An beekumsa kiyya hagan qabu keessaan hagan bareedu agartee Caaltuu ni beekta hin beektu. Miidiyaa gubbaan nu gartanii. Kanaafuu murtee kennuu hin dandeessan silaa dhugaa nama dhugaa akka sammuu dhugaa yaadu taatanii. Bareedinni kan murteeffamu bareedinaan dhaabbata gaarii fi haalaa fi dhaabbata gaarii fi fuulaanii miti. Kan murteessu keessa bareedinni ilma namaa keessa malee gubbaa miti. Ta mudhii sossaa qalloo takkaa furdoo burcuqqee akkasii miti laa. Namni waa beeku akkasitti hin laalu. Akkasitti hin laalu. Tarii isiin irra bareeda takka tarii isii akkas. Funyaan dhaabbataa fi qaama hin ilaalinaa. Tarii an fakkoottuu ta'uu hin danda'a keenas gubbaa koflu. Keessa kiyya fokkotaa ta'uu danda'a. Maaliif beekta? Hayyee. Haaya. Hayyee abboo. Deemaa kottaa amma ol seenaadha. Fuula viidiyoo keessan banadha. Caaltuu irra yaada kennitanii. Caaltuu yaada irra kennuu qabdan. Taali sooggan. Dafa. Amma Caaltuu talaantallaa kotta. Talaantalamuu qabdi. Kabajaa isii eegaa kabajaa namaa eegaa. Viidiyoo banadhu dafa kotta. Viidiyoo bana bibi. Viidiyoo baan malee hin taani? Intoo eebbale isii dafa. Viidiyoo hin bani hin argatin viidiyoon eebani viidiyoo malee hin taatu. Hayyee chapstickii godhadhaa na eegi. An qalditti hin jiru abbi. Qunxurroo. Wuy. Qalditti jira kun. Hanjamaa gizee mana keessan tan hanjamaa dhiisa. Gizeen fardii haasawaa fardii haasawaa. Saphii haadha haa'u. Ani wallahi blockiin isin fixa gizeen ol isin eeg. Kabajaa yaada irra akka nadhaa koottaadha. Gizeen serious haasawaa serious ta'a. Caaltuu ni beeytanii waa isiidha. Kana keenya irratti isin gaafachaa jiru. Quxii. Afaan namaa warri miidiyaa kuni dhiisa duraan jiru amma kana irratti haasawani. Uummatuma wallaalaa akkamiin jiisa? Viidiyoo yoo isin baane maal godhu dhufta mana kiyyaan? Hin dhufin mana kiyya. Si galtee mana kiyya mana shaffanatanii dhufaa miti. Filter ofirraa fuudhee gurraatti wanni akka taa'uuf confidence onni qabuuf maaliif? Wanni ati dhuftee irra dabbaramtuu miti. As ba'e yemmi. Intal Salaam alaikum. as ba'e viidiyoodhaan dafi. Haa, akka nana seeqa kolleetiya. Intal luchaa dhaqeetti sanii deema. Salamtu block na godhe. Dafi. Lolli ajayya. Osoon itti himuu nama dammas cufattee dhufti kam. Salamtu yaa bata dullatti qoroffee ajuuza. Dhalaa dulloota akka waa dheessite jaarsa gartee dubrattee jana ajjante. Dheessaa dhalaa viidiyoon badanne ajuuza. Ani ilmooteeti haa. Way wallaahi dhalaa dullatti gartee maammadoo dhoysitee filter Messengeraan firra keessa jira jentuutu fuula isii dhoffata. Ammeen laal laal garta filter keen firraa fuudhe laal. Wallaahi tunumaa jaa keen hin kaatin laal. Haadha gobu. Namni akkatti asmoo qaba. Dhalaa dulloonni natti hin dhufina. Yoo viidiyoon as baate kootu as ba'ee yaada kan kee kannadhu. Sanan katti mana kiyya natti hin dhufin. Hin dhufin natti an. Ajuuza. Dhalaa dullatti xabiyaan isii gara galtee ilkeen garaa irraa dhumte. Qochimaan kan kee fixate waan daakuun hin qabu dullatti ajuuza. An dulloonni jala yaa'ina ijoollee waxxaati akkasii jala jala qotta. Wali viidiyoo. Hay. Bali viidiyoo. Sumayya. Sumayya. Bali atoo dullatti hidhamee gajji. Filter godhadhaa. Filter godhadhaa. Dullatti. Dhaaba filteraan godhadhaa. Waa godhadhu dafee. Arraa kana arraa. Hay. Simbole. Arraa ni loolti bara. Maal? Dura hojjetaa hojjetan. Hay. Dhalaa dulloota dhalaa dullatti ajuuzaatu dhufee mana filteran badan wanni hin badadu viidiyoo naan jira. Dhalaa dullatti dhaloota Yesuus dura amata 1900 fi waa dura jechuudha. Ee qoy dhaloota Yesuus dura akkasii. Amata 2000 dura dhalatte jechuudha. Amata 2000 as ijoollee. Dhalaa dhaloota Yesuus dura dhalatte dhalaa ayyuu teenya geessu. Ta fuula dawaa dibattee asin boo'ettutu mana kiyya dhufee asin bahee dubba akkanumatti naasawa akaakuullee iyyeesin jetti dhuftee. Ajuuza meelaa fuulli keenya akkanatti laal calalaqumee fuula laal fuula ijoollee xixiqqishoodha. Ajuuza andulloonni andulloota wallaahi andullootan fadhu na jalaa baha ijoollee xixiqqishoo akka xiyyaate. Ijoollee xixiqqishoo akka xiyyaate qaamni fufurdee dumbush dumbushiin fadha. Sammuun qabu dulloonni na jalaa bahasi. Ni naaree narra laalina wallaahi na jalaa baha dulloonni. Haasawni dulloota irratti hin tolu. Naafi dulloonni tasuma waliin galuu hin dandeenyu wallaahi billaahi. Isaan waan Haile Sillaasee haasawan waan ammaatiin haasa waan Abiyyi. Si galtee garaagarummaa teenya guddoodhas. Namni amantanii akkasatti. An dulloota hojii haasaan beeku miidiyaa kana gubbatti nama findaata akka kiyya qofa walii gala bakka. Amantaa akkasitti. Hayi. Wallaahi ijoollee takka xiqqee shoonoo deddeebi'atan goota sana achi gurguddoon na jalaa yaa'an ajuuza na jalaa yaa'a. Dhuftee mi viidiyoon bane amma dulloonni ol seene viidiyoon bane dhukkattiin taakuullee iyyee. Akka amma dhaloota ammatti yaadeeti. An eessumaa dulloonni na jalaa yaa'an jesa. Ish maali boo? Kuulee. As bai viidiyoodhaan. Ayyee, amma duraas numaan bee har'aas numaan baa. As bai dafi. Hayyee dafiin follow godhaa jeen. Follow godhaa jeen. Rabbiin addunyaa akira si milkeessinaaf nama kadhatu hin fadhu. Rabbiin hiriyaa teetii gasi haa godhu miskiinummaa sitti haa buusu ati. Wallaahi jijjiiraman fidin ati. Eessumaa waa kadhatta. Anaa man namaan kana zaadii deeme hurdaleetii harka kennetan gartu ati jijjiiraman fida jee. Achi deemee Oromoo na gargaaraa biyya tana na galchaa jechuun dadhabee an fe'ama isaa na galchani. Laal ilma sharmuuxaa laal laal. Ha harka kiyya kan laal laal. Laal garta laal. Ha diqaalticha. Irraa fuudhee garsa garaa kiyya na gubatee ani hangaraa kiyya na gubatee Oromoo wajjin. Garta diqaalticha garta. Naman kadhadhu je'etin mana arabaa keessatti afar dibee nyaadhee biyyee nyaadhee dalagu jira. Follow godhaa jee dandeettii qabduun follow namni si haa godhu. Ma hayyib. Nam tokko tokko dhufee mana naa guddisi faadhaan jira. Mana maal abbaa kee sammuu tanteetti fayyadami guddifadhu. Namni follow si godhee maal sirraa laala? Dandeettii on qabaan yoo sitti hin kofalle yoo hadiisa sirraan dhaggeeffate beekumsa qabdu wallaala kan kee keessatti hin bashannana yoo hin qabaanne. Ma hayyibi mana kiyya dhuftee follow natti hin kadhatin yoo rabbi. An takkaa jir wallaahi takkaa foloo kadhadhee hin beeku an. An nama waa kadhatu hin fedhu mana kiyya waa irratti hin kadhatin. Allaa firri kiyya warra gargaari jee gisee bilbile blockin firraa godha. Nama waa kadhatu hin fedhu. Dalagi laffa'ii solloqii cittaa'ii jijjiirame. Hay ana nan gartuu ana famousa ta'e san ilma haadha gobe laal famousa famousa akkanaa isa abbaa keetii gartee ilmi sharmuuxaa laal. Namni jijjiiramuudhaaf waagaa kafaluu qaba. Jijjiiramuudhaaf arra kasaaru boroniin ka'aa beekee jijjiiramuu qaba. Cablaaqaa dhuftee mana kiyya follow natti hin kadhatinaan. Xurumbaa. Hayee. Follow jaa bartaa'ee follow goosisi gaa. Aboomee dachaafadhaa gurbaa san barbaada irraa follow warri gootan. Kan nama ifitti amantummaa hin qabne, nama namarratti hirkatu, nama jijjiirama hin feene tokkoffarratti wallahi laazim hin fedhuan hin fedhuan hin fedhuan nama namarratti hirkatu. Meeqiti follow isa godhe maal laallisa? Maal wanni nu gumaachu? An amma koflaa taphaan dhufe. Koflaa tapha haqa dubbachuu waalameen kana dandeettiin tiyya. Wallahi laazim namni be haqa qabu saniin hawaasa dura ba'a. Follow barbaaddata. Cabla akka. Kottu amma caaltuu irraa viidiyoon as ba'a dubbadha. Hayyi. Galatooma.